Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuune hashamaa ilmaan Oromoo jirtuuf jirra, alhamdulillah. Har'a waan qabadhee isin dhufeettani appilikeeshinii ajaa'ibaatiin qabadhee isin. Appilikeeshinni kun kan shabakaa malee Qur'aana irraa barachuu dandeessan, waan barbaadan Qur'aana as keessatti barachuu dandeessanii, Faatiyaa, Attayyaata, maqaa Rabbii, Azaana, baqa aliifa, wantumti as keessa jira. Inni kana jechuun shabakaa takka malee jechuudha, obboleeyyan kiyya. Shabakaan isin barbaachisu yeroo isin gadi buufattan qofa. Achi booda yeroo barbaaddanii shabakaan qabnetti deemtanii hunda irraa barachuu dandeessan. Appilikeeshin haalaan ajaa'ibaati. Amma wanta achi keessaa dhabame hin jiru. Ofii isin barsiisa, isin qubuma keessan irra deemtanii tuquu qofa. Attayyaata irraa kaasee, Faatiyaa irraa kaasee, azaana irraa kaasee, iqaamaa irraa kaasee, akkasuma aliifa irraa kaasee barachuu, dubbisuu, akkaataa itti dubbistan, fakkeenya waan tokko dubbisuu barachuudhaaf jechuudha. Tartiiba isaa hunda amma isin argisiisa. Ammoo appilikeeshina eessa argattu? Play Store keessa argattu. Play Store keessa gadi buufattanii, Play Store keessa seentanii maal jettanii maddi buufattu? Okay, akkuma itti barreessee jira. Second Teacher jedha. Eega gadi buufattanii ammoo maal jedha? Qura'aan Makaraj Tajwiid jedha. Haala kanattiin isinii dhufa jechuudha. Yoo isin barreeffattan isa kana gadi buufattanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya, ameen mana irratti haa dha'u. Ani amma gadi buusee jira, yoo oppii waan naan jedhuuf irraa bahaa jechuudha. Haala kanatti eega gadi buufattanii ammoo akka ajaa'ibaatitti insha Allah Quraana kan akka barumsa kan akka waliif dabarsitan abdiin qaba. As keessatti quba keessan irra deemtanii, an tartiiba isaa amma isin argisiisa, isin ammoo irra deemtanii guutuu isaa akka ajaa'ibaatitti irraa barattanii jechuudha. Isin fayyadaa, waliif share godhaa isin jechuu barbaade. Osoo gara barumsaatitti isin dabarsine, obboleeyyan kiyya, warri YouTube kiyyaaf haarawaa taatan dhuftanii subscribe, like, share gootanii akkana hordoftan, ammoo akka like gootan hin dagatina isiniin jedha, akka namni irraa fayyadamu jechuudha. Quraana kana, barumsa kana, wallaahi barumsa kana keessatti wanti as keessaa hin baranne hin jiru. Dubbisa barattanii, maqaa Rabbii barattu, Faatihaa akkaataa makaraja isaa barattu, akka itti dhiqqeessan, aliif akka itti dubbisan barattu, wanti hundi as keessa jira. Kanaaf isinirra dheeressee maaliif isinin jechuu barbaadeeti, warri YouTube kiyyaaf haarawaa taatan dhaqaatii kun YouTubeiin kiyya isa kana, subscribe gochuu ammoo hin dagatinaa isiniin jedha kun. Obboleeyyan kiyya, amma eega gadi buufatanii kallattimaan keessa isin seensifna insha Allah, walii waan barannu yookiin waan ilaallu ta'a. Kunoo isa kana, appilikeeshinii isii kana keessa seenna. Eega keessa seenne jechuudha, amma tokkoffaa irratti isin argisiisume haala kanatti tokkoffaa irraa jechuudha. Amma aliif irraan isin argisiisu, tokkoffaa irraa seennu. Amma tokkoffaa irra gaafa seenne akkana isiniif dubbata, isin quma keessan irra deemtanii tuma jettan, fakkeenyaaf aliif. ألف با تا. Afaan isii yeroo isin dubbita shaangulliin xiqqoo wajjaan isin baaftee, jabeessitee, laaffistee, kan laafu laaftee. ثا. Haala جيم. Haala kana jechuudha, hunda isaa irra deemta. Amma isa kana lamaan dhiisanillee rakkoon qabu. Kun hiikaa Ingiliffaan, hiikaa Quraanaa, hiikaa Ingiliffatti deebiseeti jechuudha, kan afaan Arabaa san jechuudha. Isa kana lamaan bira kutaa asii jala gadaa boonu, fakkeenyaaf Faatihaadha. Haala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhee jalqaba irraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Itti aansee. الحمد لله رب العالمين. Haga isa dhumaa, haga Faatihaadha, kunoo haga waladdaaliina, haga isa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maasha Allah, wallaahi haalaan baay'ee namatti tola, irraa baradhaa obboleeyyan kiyya. Fakkeenyaaf amma asitti meekottaa tajwiid jedhu kana akkatti isin dubbisuun argita. Warri afaan Arabaa hin beekne yookiin akkasuma dubbisa hin beekne asitti dubbisanii barattanii jechuudha. Warri dubbisa hin beekne dubbisa haaluma gabaabaa barachuudhaaf kottaa. Isuma isin barsiisa, isin irra كان شانئك حامية صالحات. Maasha Allah, akkanatti guutuu isa irra deemtanii barachuu dandeessan, haala dubbisa ajaa'ibaa. الله إن أن حج توابا كذبت تبت. Wallaahi haala kanatti irraa baradhaa obboleeyyan kiyyaa, baay'ee bareeda. Kana jechuun shabakaa takka malee irraa baratta waan ta'eef natti tole, baay'ee natti tolee jira. Akkasuma suuratillee warri qara'uu barbaadan jechuudha. Akkasuma tokkoffaa irraa fakkeenyaaf haga suuraan guutuun as keessa jechuudha. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله. Wallaahi baay'ee namatti tola obboleeyyan kiyya, kunoo faatiyaan hundi as keessa jira, as keessa deemtanii jechuudha. Quraanni hundi as keessa jira, akkasuma attayyaata lamaanuu. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لل Attayyaanni lachuu jechuudha. Kadhumaa ka walakkaatii fi ka guutuullee haala kanatti isin barsiisa. التحيات لله والصلوات والطيبات. Maasha Allah, wallaahi baay'ee bareedduudha. Akka kanatti amma fakkeenya iqaamaallee, fakkeenyaaf salaataa fi yeroo iqaaman jechuudha. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله Anamma irruma irra deemee caafii caafii isin argisiisaa jira. Azaanallee warri hin beekne asumaan bakka haala bareedatti baay'ee namatti tola. الله Shabakaa أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا Shabakaa takka malee akka kana barachuun akkasuma gadi dhuftanii maqaa rabbiillee isin barsiisa jechuudha. Maqaa rabbii 99 asitti isinii waama. Kunoo. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام. Maqaa rabbii 99 illee akkanatti isin barsiisa jechuudha. Obboleeyyan kee, isin irra deemtanii haala kanatti irraa barachuu immoo hin dagatinaa, waliif share godhaa. Viidiyoo kana share, like gochuudhaan yuutuubii kana subscribe gochuu hin irraanfatinaa isiniin jira obboleeyyan kiyyaa. Wallaahi barumsa haalaan baay'ee namatti toltu akka waliif dabarsan abdiin qaba. Hin beeytanii fi miti, haarawaa fi miti. Wanta kana warra shabakaa hin qabneef ka viidiyoo kana kan hojjedhe jechuudha. Appilikeeshinii kana isin agarsiise warra shabakaa hin qabne biraan akkanaaf geettanii fi asumaan amaanaa isin bira kaawwadhee jira. Yuutuubii kana subscribe, like, share godhaa isiniin jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.